Hala kamin mobile irra gara compitara, compitara irra gara mobile ti foto yoka video yoka sagale adda adda hala kamin akka dabarsu dandeenyu ballina walin ilaalla haga dhumaattina walin turan affeerraki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashama akkam jirtu hordoftoota channeli Abdul app barnota compitara takka isini qabadde dhufeen jira. Barnota harra kana keessatti ga akkuma isiniin jedhe akkata mobile irra gara compitara irra gara mobileatti hala salphaa ta'een videos ta'e foto sirbas ta'e wama adda adda akkamitti akka walirra walitti dabarsinu mobile irra compitara irra mobileatti akkamitti akka dabarsinu waliin ilaalla. Obsaan haga dhumaatti na waliin turaan isin affeera. Egaan mobile keenya kan nuti fayyadamnu jechuudha chaarjarii keebiliidhuma fayyadamna. Keebiliidhuma ittiin chaarji godhannu mobile keenya chaarji godhannu fayyadamna. Mobileetti keenya compiitaratti suuqqanna jechuudha. Urata compiitara qabu sanatti bakka chaarjarii ni qabaas bakka sanatti yeroo kaawwanne compiitarri keenya nutti maa mobile akkasii compiitara keetti galeera nuun jedha. Yeroo bakka xiqqishoo kana tuqne jechuudha. Yeroo qastittii kana xiqqoo kana tuqne USB milikkinni akkasii nuuf dhufa. Seenee jira kunoo USB itti jira nuun jedhee nutti hima jechuudha. Waan mobile keenyarra jiru gara compiitara dabarsuuf egaa file explorer kana fakkaata file explorer fayyadamna. File explorer jechuun kana yookaan this PC yookiin this computer waan jedhu fayyadamnee irra seenna jechuudha. File explorer yookiin this PC fayyadamna. This PC ka jedhu sana bananna amma this PC yeroo bannu jechuudha. Kompiitara keenya this PC isa jedhu jechuudha. Yeroo bannu this PC amma bannee jirra kunoo bilbilli keenya ajjira. Kun bakka DVD bakka CD faa itti galfannu bakki kun system E jedhama. Bakki kun local disk bakka waannaa jechuudha. Kunoo bilbilli keenya as jira jechuudha. Bilbila keenyarra seenna amma mime. Bilbila keenyarra seenne akkamitti bilbilarra gara compiitara akka dabarsinu laalla. Memory cardii kunimmoo kanuma qafoo irratti baadhatu. Memory cardii waan hin keessaa qabuu fi yoo memory cardii qabaattan asitti isinii baasaa yoo hin qabaanne foonii kana qofittiitu jiraata jechuudha. Amma foonii irraa haseenu. Gaatuun irra caalaan keessan waan memory cardiin fayyadamneef waan bilbila kiyyarra jirurra seenee isinitti agarsiisu. Kunoo wanni bilbila kiyyarra jiru wanni waasaappiidhaan nuufee iimoodhaan naa dhufu wanni adda addaa wanni seef godhadhu wanni daawunlood godhadhu kunoo akkuma isin argitan asirra fooldarii adda addaatiin asirra naa jira. Meek waan hin kaayin maastariidhaan seef godhe gara kompiitaraatti dabarsee isinitti agarsiisu. Kunoo kaayin maastarii banee kaayin maastarii ergan banee booda ekspoortii waan hin kaayin maastarii irraa seef godhe asitti. Kunoo naabanee jira amma. Akkanatti erga naabanee jechuudha. Erga naabanee booda asii guddisee isinitti agarsiisa. Kun waan kaan maastariidhaan seef godhe hundisaatu gara kompiitaraatti akkamittiin dabarsa isa jedhu waliin ilaalla jechuudha. Karaa lamaan dabarsuu dandeenya. Karaan inni tokko koopii peestiidha. Karaa inni tokko immoo drag and drop. Harkifnee geessinee kompiitararra kaa'u yookiin immoo koopii goonee peestii gochuu. Jalqabamee fooldarii takka habanannu. Bakka lafa duwwaa kanarra tuqnee jechuudha. Right clickii tuqanna. Right clickii yeroo tuqnu jechuudha lafuma duwwaa irratti jechuudha. Lafa duwwaa ala jiru kanarratti bakka kompiitara irratti. Gidaatum inni hin bane gara kaanii kaa'enyuudha. Kanaafuu new kanarra fideen dhaaba. Right clickii ergan tuqee booda new reyroon dhaabu folder jedhee fuuldura sana jira. Folderii kanarra tuqadha. Akkan battanee fidee lafa duwwaa hin keenye jechuudha. Sanaan booda maqaa itti jijjiirranna jechuudha. Maqaa itti barreessina Abdul app jedhee haa barreessuwanii. Kanaafuu fooldarii barbaanne keessa keenya lafa duwwaarra tuqna. Lafa duwwaarra tuqnee bakka feene keewwanna fooldarii kana. Amma viidiyoo tokko dabarsuudhaaf jechuudha karaa lamatu jira. Isiniin jedheera jalqaba diraagii isinitti agarsiisu yookaan left clickii tuquudhaan geessina yookaan immoo irra qabna yeroo lama tuqnee harkifnee geessina. Kanaafuu ka jalqabaa kun harkisanii geessuun isinitti agarsiisa. Left clickii gadi qabnee harkifnee geessinee bakka fooldara sanarra as kaa'uu ni dandeenya. Fooldara feenurra geessinee yeroo irra dhaabnee gadhiifnu ni seena. Kunoo akkasin argitan galchee amma takka. Bannee haa ilaallu yeroo bannu viidiyoon tokko itti gale nuun jedha jechuudha. Kompiitara irratti dabarfannee jechuudha. Viidiyoo tokko amma haa cufu viidiyoo lammaffaa haa geessu. Ammallee viidiyoo lammaffaan kun as jira sanas harkifnee geessine itti gadhiifna jechuudha. Left clickii qabne harkifnee geessina qastii keenyaan amma viidiyoo lama nuuf seenee jechuudha. Sanaan booda karaan inni lammaffaan viidiyoo feenu sanarra deemnee dhaabannaa right clickii tuqna. Right clickii jechuun kana right clickii kana tuqnee
right click yero tugnu option inu fida video gara compiitaratti dabarsuf yani sanar dabanne right click tugna sanan boda gade yero demnu copy nijira copy godanne jechuda copy godanne sanan boda bakka gefachu fenu folder kanan bana kan abdul app jedu kana ergan bane boda lafaduwa achira jiru right click tuqudan option ibafana right click yero tugne paste wan jedu jira asi paste kana tuqna jechuda paste jira asitti paste kana yero tugne lafaduwa kan folder abdul app jed x la create gore kan computer ra jechuda male lafaduwa kan imiti right click tuqna right click yero tugne paste ka jedu asjira paste gona jechuda paste yero tugne achuwan gara computer at derba derbe kuno amma videon sadafan asiratti nu darbe jira jechuda hala salpatahi halu makanan as debisa ach debisu dandenya akuma kana gara computeratti le computerara gara mobileatti le kuno asirra kun mobile kenya mobile nu tibanne kun inni kanimmo kan desktop irrati jechuda kuno as hundinu asomarra jira sanarra jechuda as debisudaf gara mobileatti fidachudaf achira copy gone yokin drag gone finne asitti mobile kenya ratti gadifna ajachura hala salpata hen oso wata kanun jinkin mobile kenya my computer yokin my pc rajira amma kun computer rajira kun mo mobile rajira jachu samsung isiru makana jittu qofatu mobile kenya kun asi kain master export jelenu fida kan mo kan computer ati jachura folderin kan akajirun kan nudufu kan computer ati computer ra wan fene ubaka download ke sayo qabanne mbaka kanira yo qabanne bakka fenira gara mobileat mobile rara gara computeratti kuna makan computer rara jiru kan mobilea s samsung s8 isajedu raj kajiru ko fayechura kuna sumara yerontuke kuna akantina fida akuma ga mobile rara gara computeratti dabarsinetti computer rara gara mobilea le hala salpata hen dabarsu dandenya wato ko wannama cinqo wakin nemetenyu tomiti phone makabil bile kenya kan qabu ko fitti da kenya card and phone banne folderi manu tibeinu copy ragoda yokin mo harkifne ge sudan gara computeratti dabar sudan denya barnoni kenya harras kana fakkata akasina rabartan abdi guddan qaba haga barnota ittanu walitti debinutti turtigari nagan tura